Yom dalota kopa, obbolei jechuun. Yom dalota kopa, obbolei jechuun. Aye. As. मैं खामा बेमे का मुस्लिम. Amma qabee waliigalatti qarshii 1,180 1,180 jechuudha. Loggooyitee jirta? kuma soddoma kun qarshii 2,000 kun qarshii 1,100 kun qarshii 50 jechuudha. 50 kun 100 kanatti 82 ta'a jechuudha. 82. Ayyeuma maallaqa kana kan erge warra Minnesota jiraatu. Ameerikaa Minnesota jechuudha. Wanniidha. Amma dura ergame ha Jarman sanoo meeqa ture? An Jarmanii si fuune wanna seenee. Baankii si seeneemi jechumarraa baafne waliin malee takkallee qaalaan fuune ani qasuudii dhiba qomashan kanneen dhiyoo kaarraa fuudhe malee. Ayyee. Hin fuune waa takkallee qaalaa. Jechi amma michoodhaaf doolaara 6,000 ka ergamee jiraame? Waraqaa inni jiraame? Waraqaa alaa waan beekwani. Unogaa daawwattoota keenya kabajamoo akkuma gartan waraqaan isin jirti. No. Waraqaan ni jirti. Waraqaan tun amma qarshii 300 fi 38 fi 900 fi 29. Asirra kana bira jiru immoo 259 fi 145 fi saantima 32. Ha Jarman kan? Yawa. Ha Suudiitiif kan waanuma akkaawuntii irraa fuute immoo walitti kan walitti jiru jechuudha. Ha duraati achi. Amma kunis kopha jira. Kunis kophatti irratti daawuu barbaada. Ati taa'utu godhi. Hayyee. Ani maaliif yaqa jaalee gumalee? Dallaa afaan jirtu tana lakkaa. Ameerikaan arrumaan arge maallaqa. Ameerikaa irra seene amma kana ijoollee Minnesota jechuudha. Minnesota irra seene jechuudha amma. Doolaara 4,000 fi doolaaratti doolaara 4,000 fi 400 fi 80 wayi inni jira barreeffamni isaa. Barreeffamaa jira. Doolaara 200 eenyu jira? Walmataa jira. Kaisarraa seene jira. Ameerikuma naan jesanis. Ameerikuma faamiin naqee jee doolaara 200 edaa onlaayinii irratti harkee jira. Kaaniin dhaqee dhabeessanii amma fuudhaa jiran kun. Ayyee. Akkas. Ka warra Suudii yookaan? Warra Suudii kaa kuma shan fuudhe kaarraa. Kaarraa fuudhe? Ergamee san? Kanatti hidhaane. Ka deeme sanitti ergaasanii. Waa sitti hafu waa hojjetu ittiin dee'an. Ayyaa. Akkas. Jamaalitti deemee erge jaanii? Ayyeuma akka kana fakkaata ijoollee Minnesota mee ijoollumaalee jirtanaaf maal jechuu barbaaddan? Aboora bisa ja'a kennuufiin ja'a. Alaaltu gajjee kana gubbaa gadiin kaasan si galee kaameeraa akkana fide asirra fidila. Rabbi haa jiraachisu urii allaatti rabbi haa kennu. Ayyeuma mee kana maallaqa kana ijoollee warra Minnesotaatti ergee warra Minnesota fi akkasumas warreen Ameerikaa keessa jiran Ameerikuma keessa jiran goofandii irratti maallaqa seene qarshii 1,100 fi 1,182 fi 1,182 ayyaa 1,182 kan seene mee isaan kana maal jechuu barbaada? Rabbiin urii allaatti haa kennuuf. Waa yaadan cufaa harkatan. Biddeena furdaa rabbi haa kennuuf. Qaqqabbanaa rabbi haa kennuuf. Nu isin xiqqaallee biyya nageenya godhee jaalala namaa rabbi isin haa kennu. Inshaallah yaa rabbi tokkicha usattare. Ani kanii yaada arge kun homaa gammadee akka waa isin baateen na fakkaatti. Duraan irraa duuteen jeeti sabree. Rabbi sajaa isin haa kennu waan kana ta'in dhabina. Eega dabboo isin taasise ammallee olitti isin haa deemu. Nabi nama keenya cufaa wal nu haa taasisu. Fi oo haa qabnu. Beeqa sumaana rabbi kaa. Rabbi lizzati mee umiyyeegaa wannidha ammaas warri egaa onlaayinii irra jiru kuni ififuu hanga jechuun wal shakkitti warra wal lolee jira isaanii noo maal jechuu barbaada? Osoo waliin lolletti osoo uummata akka garaa madaa waliin keenyatti
yaadatanii wal hubachiisanii qabbaneessanii qabbana sanitti addaan deemuu fedhan lolaan barbaannu lolee rabbi nurraa hambisu. Rabbi walitti araarsu jennaan gaa. Walitti araarsu obboleeyyan lamaa walitti araarsu negamuu barbaanna nuti bakka iyyuu qabbana bu'uu barbaanna. Inshaallah wayyoo. Inshaallah wayyee dhumarra maal jechuu barbaadan? Dhumarra galata keessan jannata waan qabdan baraka. Ilmoo teessee yoo qabaatanis isni walii gootanii cufaatu wal ziyaartanii wal dhungatanii oofii waliin jettanii kadhalee haa guddatu haa guddatee isaa bulu kana cufaan barbaadan gaanuma afaan na dulloome waan dubbadhus waan beeku inshaallah sajaa jannatatti isin katabe. Eegaa as garagalchi gubbarraa gatiin kaasin seeraa miti yabataachinnat jaana maarri gaqqabe. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo akkuma beekamu obboleettii teenya Miskii Ahmad biyya hambaa keessatti rakkoon hammana hin jaamne irra gahaa turuu isii gama toora sooshaal miidiyaatiin isiniif maxxanseetiin ture. Akkasumatti egaa obboleeyyan keenya ilmaan Oromoo addunyaa mararra jiran qoma dhawachuudhaan jechuun obboleettii teenya tana nutis cinaa jira jechuudhaan biyya Arabaa keessaa biyyoota Awurooppaa keessaa fi akkasumatti Ameerikaa warri jiraatan biyya hambaa keessa warri jiran jechuun walumaa galatti obboleettii teenya tana gargaaraati jiran. Akkuma beekamu dhiyoo tana maallaqa ijoolleen Jarman neexees qarshii 200 wayii seenee jira. Akkasumattis biyyoota Arabaa irraa dhufe akkasitti waliin seenee jira. Waliigala qarshii 300 fi wayii jechuudha karaa wacaaleetiin achiin micoon akka baatuuf itti ergamee jira. Maallaqni har'aan tana honoogaa naaf obboleessi kiyyaa Muslim Abdulqaadir Aymoo obboleessa maastarassan inni baasuudhaan jechuun ummaa teenyatti kan kuni qarshii 100 fi 82 ummaan teenyaas yaadasi ibsattee jirti du'aa illee isinii gootee jirti kana fakkaata egaa inshaallah obboleettii teenya rabbi haa baasu jechuun maallaqni doolaarri 6 seeneef jira kanillee hangi kun hoggaa seeneef inshaallah akka nu baatu abdii guddaan qaba galatooma. Yom dhaloota qofaa obboleettii jechuun yom dhaloota qofaa obboleessa jechuun biyyaa cufaa obboleettii jechuun biyyaa cufaa.